Warri jannataa osuma jannata keessa tatta'anii qananii jannataa, bishaan jannataa, wahuma isaan fadhan. Walakum fiihaa maa tashtahii anfusukum, isaanumaa waan fadhu keessa jiru, Rabbiinis waan isin feetan. Walakum fiihaa maa taddacuun, wahuma isin yaammattan hundaatu achi keessa jira Rabbiin ja'a. Isaanii kana keessa taa'ee qanani'u jiru. Lallabbii takka ta malaykaan lallabu dhageeyan. Dhiiroo, lallabbiin tun maali ja'aniitii gurra isaanii achi qaban. Kunoo lallabbiin tun akkana jetti: Yaa ahlal janna, inna rabbakum yuriidu an yastaziirakum fahayyaa alaa ziyaarati. Yaa warra jannataa, Rabbiin keessan isin ziyaaruu fadha, ka'aa gama inni isa ziyaarutti ka'aa deemaa ja'aniin. Isaan hundaafuu yaabbiin akka isaan yaabbatanitti fardi faayarraa tehe ka adda addaa isaanii dhufa. Rabbiinis subhaanahu wa ta'aalaa akka isaan maletti arshii isaarraa guyyaa jim'ataa kana, guyyaan guyyaa jimmataati ka warri jannataa Rabbii isaanii laalan, akkasuma ammaas guyyaa magaalaa ja'ameeti beekama, jannata keessatti Rabbiin arshii isaarraa kursiin takka godhamtiif akka isaan maletti Waadul Afyah, laga Afyah ka ja'amu achi keessa qubata. Kursii Rabbii tana cinaadhaan manaabira adda addaatu kaayama, ka ifaarraa tehe, ka nabiyyoonni irra tattaa'an, ka siddiiqootaatii fi ka shuhadaa'otaa, ka dahabarraa tehe, akkasuma ammaas ka yaaquutarraa tehe, faayarraa ka tehe kanaatu tolfama. Warri jannataa kun dhufee hundi isaaniituu akka sadarkaa isaaniitiin kursii isaanii tolfamte tanarra gad taa'an, hanga karraa gadiin isaanii tuulaa cirrachaa kanii fi miskiirraa tolchame gubbaa taa'utti. Warra jannataa keessa ka gadii hin jiru. Warri gadiidhaa ka olii san naa ol jira je'ee hin yaadu. Hundinuu sadarkaa isaaniitti gammadan. Akkamitti hin gammanne, karraa gadiin isaanii mootummaa duniyaa tana 10 qabu ree? Isaanumaa akkanatti tattaa'ee Rabbii isaaniitiin marsee taa'u jiru. Rabbii fi isaan jidduu girdoo takkaatu jira. Rabbiin warra jannataa kanaan ja'a: Yaa ahlal jannaa, saluunii, na kadhadhaa wahuma feetan. Ganda kiyya kabajaa kana keessaan isin qubsiise, waan feetanirraa na kadhadhaa ja'aan. Eeganaa yaa Rabbi, jaalala tee akka ati nurraa jaalattu sirra si kadhanna ja'aniin. Osoo kaniin isinirraa jaalachu baadhe tehe jannata kiyya kaniin isin qubsiisu hin taane. Saluunii fahaadhaa yawmul maziid ja'aan. Guyyaan kun guyyaa daballiiti, na kadhadhaa ja'aan. Namuu ni kadhata, hattaa tantahii bihimul amaanii, hanga wanni isaan fadhan, namuu waan yaadaa qabu Rabbii isaanii kadhatanii Rabbiin kannuufitti. Cufuma kadhatan hunda Rabbiin saluunii, na kadhadhaa ja'an. Eeganaa Rabbi hanga gartee kadhannutti Rabbiin nun dhiisu jechuu hoggaa isaanii gale ja'aniin: Yaa Rabbi, fuula keeti laaluu feena, fuula kee nu garsiisi ja'aniin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lubbuu isaarratti fuudhee jira, beellama isaaniif seene isaaniif guutee jira, qananii isaa hunda isaanirratti oolee jira. Girdoo isaa fi isaan jidduu jirtu fuudha. Eeganaa nuurri isarraa ifu fuula isaaniiti ibsa. Silaa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka isaan gartee dhuman oggaa nuura isarraa deemu arkan akka du'an irra katabuu baatee ni du'an. Laakiin Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ija isaanii keessatti akka gartee Rabbi laaluu dandahan Rabbiin isaan godha. Fuula Rabbii guddaatichi laalan. Wujuuhun yawma'idhin naadira ilaa rabbihaa naadira. Fuulli san guyyaa san fuula adiidha, ni addaatti. Maaliif? Rabbii isaaniiti laalan. Warri jannataa qananiin jannataa keessa jiran guutuun huma takka isaanitti hin fakkaattu, waan arraan tana qananiirraa fuula Rabbii isaanii laalurraa argan. Kanaa olitti wanni qananii taate hin haftu. Inumaa ja'an ulamaa'iin, guyyaa jimmataa hundaahuu Rabbii isaanii akkanatti laalan. Eega akkasitti ifan booda, hundi isaaniituu bareedina fuula Rabbii laaluun ida'atan booda, ka'aniiti deebi'an gara warra isaanii huurul aynitti. Jettiin huurul ayniin: Wallaahi nu boodatti bareedina ida'attanii kam jettiin. Isiniis wallaahi bareedina ida'attan ja'aniin. Warri ibidda keeysa jiru ibidda keeysa jiraachuu daran hoongoon guddoon. Fuula Rabbii isaanii kana arguu dhabuudha. Kallaa innahum an rabbihim yawma'idhin lamahjuubuun. Bar isaan guyyaa san fuula Rabbii isaanii irraa gaarradamoodha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra guyyaa jannata keessatti akka fuula Rabbii argu irraa Rabbi nu haa godhu. Allaahumma aamiin.